Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ashamaa harka fuune hordoftoota kabajamtoota sanyii mootii jira jirtu naga keessanii alhamdulillah galata rabbii hordoftoota kabajamtoota kiyya jechuudha hara jechuudha wanta jechuudha poolitikaa jedhamu maal jedhu hin beeku jechuudha wanta hin jedhu hin beeku baay'ee nagarrami jechuudha hordoftoota kiyya wanta jechuudha nu boochisee jechuudha imimmaan fixe. Qabachuudhaaf dadhabnee jechuudha imimmaan nu keessaa fixe jechuudha. Soba ta'ee yoo argamu baay'ee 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 tokko na gaddisiisin isiniin jedhu hordoftoota kabajamtoota kiyya imimmaanan boo'esan osoo imimmaanan boo'esan silaa jechuudha osoo waan deeffatan taate nan deeffadha garuu homaa gochuu hin dandeenye imimmaan narraa bahee jira imimmaanicha san eessattuu deeffachuu hin danda'uun isiniin jedha hordoftoota kabajamtoota kiyya. Hara jechuudha. Akkuma beekamu jechuudha. Guyyaa 2 moo 3 dura jechuudha. Guyyaa 2 dura natti fakkaata. Burtukaan kan jedhamtu jechuudha. ABS irratti jechuudha dhiyaattee turte. ABS irratti dhiyaatte jechuudha. Barattoota yuunivarsiitii Dambidolloo akka jechuudha xiqaatiin irra gahee jechuudha akka jechuudha fuudhanii deemanii jechuudha caakkaa keessan deemanii waggaa 1f ji'a 6 immoo maal jechuudha itti taphatanii baqa jechuudha wanta dhala namaati irratti jechuudha hin hojjetamne tokko irratti hojjetanii narratti hojjetan jettee jechuudha ishiin dubbatte. Gizee ishiin dubbattu san jechuudha hayi aniin tuni faanti miskiina bara wayii miskiina rabbiiti wallaa innaa jechuudha aniin tuni faanti bu'atan ture jechuudha namoo jechuudha boo'icha wannoo naa ba'uun dhabe malee bu'atan ture iyyuun isiniin jedha hordoftoota kiyya innaa jechuudha. Akkasitti jechuudha wanta hin taanetu narra gahee na daffaranii nama sadi moo meeqa ta'anii kana bichaan osoo hin ta'in nyaanni hin jiru dhugaatiin hin jiru bishaan jechuudha bishaan carqii bootaa bishaan ciisaa tokko yoo argine carqii keenya keessa cuufinee carqii san qabannee deemnee carqii san jechuudha maxxanna maxxaxuu jechuun isinii gale jedhee xuuxa xuuxu jedhama na fakkaate innaa xuuxaa jetti jechuudha. Innaa jechuudha wanta baay'ee jechuudha nama gaddisiisu jechuudha keessa namaa kana gadi cabsuudha jechuudha wanti ishiin dubbatte suni dhugaa rabbiiti jechuudha. Ani akka kiyyatti natti dhagahame bakka ilmi namaa Itoophiyaa gubba Itoophiyaa jedhamtu tanarra jiraachuu hin danda'u biyya Itoophiyaa jedhamtu tana jechuudha ilmi namaa jiraachuu hin danda'u jedhee akka nama tokkootti jechuudha baay'ee tokko gaddee jechuudha yaa rabbi intala shamaraa naan kennin haga jechuu dirasii jechuudha suusii tiyyallee jechuudha. Suusii tiyyallee jechuudha akka hin dhalanne jedhee ofitti gaabbe jechuudha keessa kiyyatti. Baay'ee jechuudha quccitiin natti dhagahame keessi kiyya baay'ee tokko gaddee lapheen tiyya baay'ee cabde jechuudha. Maaliif hoo jettanii intala shamaraa takka jechuudha yoo jechuudha xiqaatiin akkanaa irra maaliif intala dubartii takka jechuudha kan har'a jechuudha obboleettii teenya burtukaan irra gahe kuni boru ilmoo tiyyarallee hin gaha jechuudha. Maali hoo jettan hin gaha jechuudha. Maaliif carraadhaa hin beekamu jechuudha. Bakka nama buusu rabbii bakka nama buusu jechuudha rabbitu beeka malee nuti hin buunu hin beeknu jechuudha. Innaa kanaafuu carraan kun jechuudha boru ilmoo tiyyarra yoo gahe fakkeenya osoo ilmoon tiyya waan akkana irra gahe ani lubbuu tiyyaan jiraachuu hin danda'u jechuudha. Lubbuu tiyyaan jiraachuu hin danda'u wanta kana baachuu hin danda'u jechuudha. Wanti ilmoo jechuudha yoo dhaluullee baadhe hin jiraa miti akkanumattuu jaalala akkanumatti jechuudha raasumaayyuu ilmooma ilmoo yookiin daa'ima namaatiif jechuudha haati ilmoo ofiitiif jaalala qabdu jechuudha osuma hin dhaliin duraayyuu jechuudha ani hin beeka jedheetiin yaada haga tokko jechuudha. Hagan ilmoo gandaatifuu saasa'u hangan ilmoo gandaatifuu jechuudha lapheen tiyya sochaatu anatu beeka jechuudha. Kanaafuu ilmoo tiyyara kuni gahee wallaahi jiraachuu miti ayitaasibim inuma yaadamu jechuudha inuma yaadamu. Beektani innaa kanaafuu haguma ilmuma shamaraatu iyyuu rabbi naan kennin haga jechuu dirasiitiin gahe jechuudha. Seenaa micayyoo tanaa laale jechuudha. Seenaa baay'ee nama gaddisiisudha. Akka ishiin itti dubbattetti jechuudha. Innaa jechuudha dhugaa rabbi garuu wanti kun immoo soba ta'eet argame jechuudha. Kino ABSoonni jechuudha barreeffama kino ABS jala deemtanii jechuu chaanaalii isaanii jala bootaa isaan barreeffama poostiitti godhan jechuudha laaluu dandeessanii isiniin jedha hordoftoota kiyya wanti kun sobaa jedhan jechuudha. Poolitikaa wanta sobaatiin jechuudha dhiyaate jedhan jechuudha. Akka intalli tun jechuudha heerumtee daa'ima qabdu akka ishiin jechuudha accountingiidhaan barataa jirtu amma jechuudha. Inni dammoo jechuudha abbaan manaa ishee akka accountingii keessa mana baankii keessa jechuudha hojjetu. jechuudha, kan masrajaa yookiin dammoo wannoon irra gahe jechuudha. Na kanaafuu osoo wanti kun dhugaa ta'e jechuudha, warri EBS tuyyuu hin buusan jechuudha. Viidiyoo kana hin massa'anii jechuudha. Hin massa'an. Viidiyoo nama bira gahe hin kaasanii jechuudha. Innaa kanaafuu ishiin jechuudha, tokkoffaa irratti maqaa biyya itti baratte yookiin dammoo yuunivarsiitii itti baratte san balleessuudhaaf jechuudha. Jibbaa jechuudha. Jibbaa hagana hin jenne jechuudha, uummata Oromootiif waan qabduufi jechuudha. Intalli tuni kan waan akkanaa kana hojjette jechuudha. Maaliif, dhugaa rabbii, akkamitti ilmi namaa tokko jechuudha dubbii kijibaatiin imimmaan akkanatti namarraa bu'u? Wallahi jechuudha, ani asitti boo'ichan ishiidha boohe jechuudha, uffata kiyya kanaa kiyya muluu tortorse jechuudha. Indee ishiin dammoo jechuudha imimmaan ishii jechuudha akkanatti fuula ishii jechuudha muree gadhiisee, akka nama jechuudha bishaan mataa ishii gubbaa ejjetanii bishaan itti gadi naqanii kanatti imimmaan akkasitti gadi lolaaste jechuudha. Akkasitti jechuudha waan kana hunda hojjettee, imimmaan ishee akkasitti lolaastee, akkasitti boossee jechuudha. Amma immoo deebitee deebi'anii jechuudha wanti kun soba hoo jedhan በጣም ይደብራል። ሲጀመር እራሱ jechuudha warroon EBS kunu ትክክል አይደለም። EBSኦች ራሱ ትክክል አይደለም። ሲጀመር እራሱ ማለት ነው፣ እኔ የምልህ ሲጀመር ማለት ነው፣ መጀመሪያ የብርቱካን ጉዳይ ማለት ነው፣ መጀመሪያ ወደ EBS ሳያመጡ በፊት ማጠን አለባችሁ። በደንብ ማየት አለባችሁ ማለት ነው። እንዴ ሳይ ዝም ብሎ ያመጣሉ እንዴ? እንዴት ነው? አሁን እኔ አንድ ነገር እጄ ሰው ጋር እጄ ካወራው ማለት ነው፣ እኔ ዝም ብሎ እኔ ይዞ ይመጣሉ እንዴ? እንዴ እኔ እኮ መዋሸት እችላለሁ። እንዴት ነው ዝም ብሎ ሳያጠኑ ምን አለ ኋላ ብሎ ምን እንዳላት፣ አገሯ የት ነው፣ ዘመዶ የት ነው፣ የት ነው ተማረቿ፣ ያ ዩኒቨርሲቲ ራሱ ሄዶ መጠየቅ አለባችሁ እንዴ። እዛ ቤተሰብ እንትን ዩኒቨርሲቲ ማለት ነው፣ እዛ ሄዶ መጠየቅ አለባችሁ እንዴ። እንዴት ነው ዝም ብሎ አንድ ሰው ሄዶ ማለት አንድ ሰው ወሬ አምጥቶ ካወራ ዝም ብሎ እንዴት ይቀበላል? እንዴት? ይሄ እኮ አይቀበልም። ይሄ ትክክል አይደለም ማለት ነው ሲጀመር ራሱ ማለት ነው። እና እኔ ብዙ ጊዜ አወራለሁ ማለት ነው። በ social media ሰው የሚናገር ነገር አይሰማም ማለት ነው። በአይኔ ካየው ካልሆነ በስተቀር ሰው በ social media መጥቶ ውሸቷ ተጨማምሮ ምን እንዲሆነች እኮ፣ እንዲሆነ እኮ፣ እንዲሆነ እኮ የሚል ሰው እኔ አይሰማም ማለት ነው። በእውነት እኔ አይሰማም። ገባችሁ አይደል? ለምን ካላችሁ ትክክል አይደለም። ውሸታሞች ነው፣ ውሸታሞች ማለት ነው። በጣም ይዋሻሉ ማለት ነው። እንዴ እውነታ ከሆነ እኮ ለምን አነሱ? ቪዲዮ ለምን አነሱ? መንግስት እንዴት ነው መንግስት ቪዲዮ አንሱ ይላል እንዴ? ይሄ እኮ እውነተኛ ታሪክ ከሆነ ማለት ነው የትም ተደብቃ አይቀርም። የትም ማለት ነው ተደብቃ አይቀርም ማለት ነው። እውነት ትቀጥናለች እንጂ አትበጠስም። ገባችሁ አይደል? ስለዛ ማለት ነው ሰው ልጅ ላይ ጣታችሁ አትቀጥኑ። የማታው ነገር ዝም ብላችሁ ማለት ነው፣ የማታውቁ ነገር ዝም ብላችሁ እንዳታውሩ ማለት ነው። እንዳታውሩ፣ ገባችሁ አይደል? መጀመሪያ ይወቁ ማን ነው። እኔ አሁን ወደ እናንተ መጥቼ እንዲሆንኩኝ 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 ካልኩኝ ማለት ነው፣ እኔ ብቻ ማመን ሳይሆን ዋላችን ምን እንዳለ፣ እኔ በፊት የት ዩኒቨርሲቲ እንደተማርኩኝ፣ ምን እንደሰራው፣ ምን ሰርቼ እነሱ ጋር እንደመጣው፣ እንዴት እነሱ ጋር እንደመጣ ሁሉ ነገር በራሱ ሄዶ ማየት አለባችሁ። ዝም ብሎ አይደለም። ይሄ እኮ ቀልድ አይደለም እኮ እንዴ። እኔ የምላችሁ ውዶቼ እንደዛ ነውና ማለት ነው። አንድ ነገር አጣሩ መጀመሪያ፣ ሳትናገሩ በፊት፣ ሳታውሩ በፊት ማለት ነው አጣሩ። ሳታጣሩ ደግሞ እንዳታውሩ ማለት ነው። ኃጢአት ነው፣ ኃጢአት ነው። አሁን ለምሳሌ አንድ ሰው የማይሰራ ነገር እሱ ሰርቷል ካላችሁ ማለት ነው፣ በእውነት ኃጢአት ነው። ፈጣሪ ይጠይቃል ማለት ነው። ይጠይቃል ፈጣሪ እንዴ። ሳታው ነገር አትናገሩ። በቃ በአይን ማየት አለባችሁ እዛ ቦታ ሆናችሁ ማለት ነው። እና ወይም ደግሞ በአካል ሄዳችሁ ያ ሰው አግኝታችሁ፣ ጎረቤት አለ አይደል? ሰው እኮ ማለት ኢትዮጵያ ላይ ማለት ነው እንደ አሁን እንደ ውጭ ሀገር ምናምን አይደለም። በር ዘግቶ አይቀመጡም። ምኑም ቢሆን ማለት ምኑም ይተዋውቃሉ ማለት ነው። ሰው መጠየቅ፣ ከየት መጡ ማለት እንደዛ ነው እንጂ ማለት ነው። ዝም ብላችሁ የሰማችሁ ብቻ፣ ሚዲያ ላይ የሰማችሁ ብቻ እንዳትናገሩ ደግሞ ማለት ነው። የሰው ስምም እንዳታጥፉ ማለት ነው። ፈጣሪ ነገ ይጠይቃል ማለት ነው። እቺ ምድር ከንቱ ናት። መቼ ወደ ፈጣሪ እንደምትሄዱ አታውቁም። በእውነት ትሄዳላችሁ አንድ ቀን ማለት ነው። ትሄዳላችሁ፣ ሁላችንም እንሄዳለን ማለት ነው። እስከዛ ድረስ ግን እራሳችን መጠበቅ አለብን። በክፉ ነገር እራሳችን መጠበቅ አለብን። ከዛም ደግሞ ማለት ነው መልካም ነገር እንስበክ እስቲ፣ ደግ ደግ እንስበክ። መጥፎ እኮ መጥፎ ነገር እያወራን አገራችን እያበላሸን ነው። ሰው ሰው ጋራ እንዳይደር፣ ሰው ሰው ጋራ እንዳይበሉ፣ እኛ እዚህ ሀገር ቁጭ፣ የሰው ሀገር ቁጭ ብለን ማለት ነው አገራችን እየበጠበጠን ነው። ጠላቻ እያበዛን ነው። ለዛ ፍቅር ይሻላል። ፍቅር እንስበክ። ፈጣሪ የሚወድም እሱ ነው። ፍቅር ነው ፈጣሪ የሚወድ ማለት ነው። ፍቅር እንስበክ። እና እንደዛ ነው የምላችሁ። ሸይጣን ውስጣችሁ ገብቶ ማለት ነው፣ ውስጣችሁ በዘረኝነት ጥፍጥፍ ብሎ ማለት ነው። በእውነት ውስጣችሁ በቃ በዘረኝነት ሞላችሁ እኮ በስነ ስርዓት ማለት ነው። አረ ይሄ ዘረኝነት የሞላ አውጡና ማለት ነው። ክርስቲያን የሆናችሁ መጽሐፍ ቅዱስ ማለት ነው። ሙስሊም የሆናችሁ ደግሞ ማለት ነው ቁርአን ወደ ውስጣችሁ ወደ ልባችሁ safe አርጉ። Safe ማለት ነው። ገባችሁ አይደል? ወደ ጭንቅላታችሁ መጽሐፍና ቁርአን አስገቡ እንደ አውት ነው እና ጥላቻ አውጡ። ጥላቻና ዘረኝነት ማለት ነው። በእውነት ሁላችሁም እኔ የማይ ሁሉ ሰው በቃ ስለ ዘረኝነት ብቻ ነው የማወራ ማለት ነው። እኔ ከየት እንዳመጡ ራሱ አላውቅም። እኔ ጋ ግን ማለት ነው የትም ዘር ይሁን፣ ሰው ይሁን ብቻ፣ ሰው ሰው ይሁን ብቻ እንጂ ዘር የፈለገ ዘር ይሁን ማለት ነው። ምንም ለእኔ ጥቅም የለም፣ ጉዳይም የለም ማለት ነው። ገባችሁ አይደል? ዋና ምንድን ነው? ሰው መሆን። እንደኔ ሀሳብ ሰው መሆን ብቻ በቂ ነው። እንደኔ ሀሳብ ማለት ነው ሰው መሆን ብቻ በቂ ነው። እና ማለት ነው ዘር ምናምን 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 አትበሉ ማለት ነው ውዶችዬ። እኛ ፍቅር ከሆነን ማለት ነው፣ ፍቅር ከሰበከን፣ እርስ በርሳችን ከተዋደደን ማለት ነው ምንም ነገር አይመጣም ማለት ነው። ምንም ነገር አይመጣም። እውነቴ ነው የምላችሁ ውዶቼ። እና ማለት ነው ደግ ደግ አስቡ፣ ክፉ ክፉ ደግሞ ከውስጣችሁ አውጡ ማለት ነው። እንዲህ የምትሆኑ ሰዎች ማለት ነው ብዙ ሰው ስለ ሃይማኖቱ የማወቅ ሰው ነው። ገባችሁ አይደል? ሃይማኖቱ የሚችል፣ መጽሐፍ ቅዱስ የማነብ፣ ቁርአን የማነብ ሰው ማለት ነው። እንደዛ አይነት ቆሻሻ ቆሻሻ ነገር አይናገርም ማለት ነው። ስለዛ ወደ ፈጣራችሁ ቅረቡ፣ ወደ ፈጣራችሁ ቅረቡ ማለት ነው። በክፉ ነገር ራቁ። በቃ ይሄ ሚዲያ በቃ የውሸት ብቻ ነው። የውሸት ብቻ ነው። መናገር አለባችሁ። በአይናችሁ ያያችሁ ብቻ ተናገሩ። እና ማለት ነው እንደዛ ነው የምላችሁ ውዶቼ። ይሄ የኔ ሀሳብ ነው ማለት ነው። ሀሳቤ ከወደዳችሁ like አድርጉልኝ፣ ካልወደዳችሁ ደግሞ ችግር የለም ማለት ነው ውዶቼ። Share፣ subscribe ማድረግ እንዳትረሱ ማለት ነው። የምትወዳችሁኝ ብቻ፣ ዘረኝነት ውስጣችሁ የማይኖር ሰው ብቻ፣ ንጹህ፣ እኔ ንጹህ ሰው ነኝ ያላችሁ ብቻ ማለት ነው like አድርጉልኝ። ሌላችሁ ደግሞ ዘረኝነት ምንድነው ጎሳ ሃይማኖት ነገር አለባችሁ ደግሞ ማለት ነው እናንተ ማየት ራሱ አልፈልግም እኔ ማለት ነው። በጣም ነው የሚጠላው እንደዛ አይነት ሰው። እና እንደዛ ነው የምላችሁ ውዶችዬ። እኔ ሰው ስለሆናችሁ ብቻ በጣም ነው የሚወዳችሁ፣ በጣም ነው የማከብራችሁ ማለት ነው። ሃይማኖት የራሱ ነው፣ ዘርም የራሱ ጉዳይ ነው። አላቅም ማለት ነው። እኔ አላቅም ማለት ነው። እና ሰው ሰው ስለሆነ ብቻ እጅግ አድርጌ ወድሃለሁ። ቤተሰቤም ደግሞ እንደዛ ነው አሳደጉኝ ማለት ነው። የተቸገረ ሰው ካየሽ እንዳትለፊ፣ ሁለት ሻሽ ካለሽ አንዱ ስጪ፣ ሁለት ጫማ ካለሽ አንዱ ስጪ። የተቸገረ ሰው መንገድ ላይ ካየሽ እሱ ኦሮሞ ነው፣ አማራ ነው፣ ሌላ ዜጋ ነው፣ ሌላ በዚህ ሀገር መጣ፣ በዚህ ወጣ፣ በዚህ እንዳቲ፣ ይሄ ፈጣሪ አይወድም ብሎ ነው አሳደጉኝ ማለት ነው ቤተሰቤ። እና እንደዛው ማለት ነው እኔ ሰው ይሄ ነው፣ ይሄ ነው፣ ይሄ ነው አይልም ማለት ነው። የቻልኩኝ መጠንም ቢሆንም በቃ አለ አይደል፣ ሰው ስለሆንኩኝ ማለት ነው። ሰው ስለሆኑ ብቻ አከብራለሁ ማለት ነው። እንደዛ ነው የምላችሁ ውዶችዬ። Subscribe፣ like ማድረግ እንዳትረሱ። በጣም ነው የሚወዳችሁ። ጥፋት ካለው ደግሞ ማለት ነው ይቅርታ ነው የምላችሁ ውዶቼ። የሀገሬ ልጆች ሁላችሁ ማለት ነው። Ijoollee biyya tiyyaa, baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabajaa jechuudha. Ana caalaa ደግሞ Rabbiin keessa naa jaalatu.